keessumattuu milishaaf jaasan bulchiinsa gandaarra dhaamsi ani isiniif qabu guutuu oromiyaarra nuti ol hubachuun beeynu yeroo hunda wal abaarra kanaaf daldala siyaasaa yeroo hunda kasaarra waraanni bilisummaa oromoo irree keetiin tuqin har'arra nu walii maqaamni tokkollee nu argaan jiru gubbaarra kanaaf zamana hunda bay'uu dadhabni gabrummaarra qaamni habashaa hidhate akka keessan mootummaarra isa bosona jiru dhaqee achitti jaara waan qabu waan dhaqqabuun garaa jalaa wal gargaara kanaan nu caalti qabsoon wayyaaneetiif amaara kunoo har'arraa bara nutis qaama tokko kaayoon keenyas galmisaa hidhachuutu nu baasa ufittiin hirkatina rabbitti hirkadhaa dhukaasaa habashaa baafna biyya keenya keessa diina keenya kaleessa tokkummaa keenya furmaanni nuti irree keenya jabeessa nu biyya keenya geggeessa akkuma jaraa nutis walaa ijaarru keessa